محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الحمد لله على كل حال. ونحن في تأملنا مع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث إرجما ربي خيس قال الله وجي والقبتي سجنتا تنيا سجنتا تربان الراقيات كديات. حديثني أران تناتي حديث ديدمي في شنفا، وأن الرانو دبتو سنة فجريتي وجي والقبتيتي. سنة فجري دا sadarkaa akkam akka qabduu fi maalirraa akka isiin caaltu. Rakaan lameen fajrii duraan salaatamu maalirraa akka caalu, maalirra caaltu. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii hadiisa Tirmiiziin odeesse keessatti maal nuun jaan? ركعتي الفجر خير من الدنيا وما فيها، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ركعتي الفجر، ركعان لمين سبي در صلاة، صلاة سنة سبي دا. ركعتي الفجر، ركعان لمين سن خير من الدنيا وما فيها. ركعان لمين سبي در صلاة مسنيتو دنيا في خير جتون الرجالت، دنيا خير من الدنيا، دنيا الرجالت خير من الدنيا وما فيها. دنيا في وان دنيان الرجلت إسي خيس جرت خنا هند الراو مالتو چالا ركعتي الفجر. ركال من سبي درا نمني لا إله إلا الله جي، نمني مؤمناتك، نمني مسلماتك، خئي سبي درت ركال ما خنسلاتو سنتو مال الرجالة دنيا في وما فيها، وان دنيا خيس جرت الرلي جالا جان ارجمان ربي صلى الله عليه وسلم. مالقا وني دنيا في وان دنيا خيس الرجال ركال ما خن مؤمني سبي دان در خئي سلاتو. ما هذه العظيمة، ما هذه المرتبة، ما هذه المنقبة، ما لقدني كنا ركال لمين سبي در صلاة ركم لما صلاة أكملت دنيا في وان دنيا خيس جرتو، دنيا خيس جرتو هند جال دايمن دي سي تي في زبرجدي في لولواسي وان بحر خيس جرو وان أرضي تكوفا مي غند تكوفا خيس جرو متي زكيا في فدا في وما سلا دنيا قبض خنا هندا أصوفو دني ميدان الرخايني ودنيا في وان دنيا خيس جرو هندا يچودا فوق سي تي في قبينيا دنيا دا خنا هندرا أصوفو دني ميزان رخايني ثواب ركال لمن سبي در صلاة مسم ميزان الرخايني ركال لمن سنيتو وان دنيا في دنيا في وان دنيان خيس جرو خنا هندر راهو جالا جان اركما ربي صلى الله عليه وسلم. ركعتي الفجر ركال لمن سبي در صلاة خير من الدنيا وما فيها. ربنا على فسو مالف يرو سنيتو يرو نمني هريبة خيس جرو نمني هريبة مئيفتو هريبني تتلو يرو سنتي سبيدان درا خئي ركال لمن سن صلاتي سبيس بودان صلاتون صدركا أكم قبدي سبيرو أكم قبدي ركان لمن سبيداف صلاتمتو و صدركا أكم قبدي يو ركال لمن سنة لايتو سنان ركعتي الفجر سنان جتشو ركال لمن سنة سبي درا صدركا قدو أكنا تنقباتي ثوابني قبرتشي سببا ركا لمن كان صلاتوتين ركا لمن سبي درا صلاتوتين قبرتشي وخان قبرتين أركد يو دنيا في وان دنيا خيس جرو هندر راو خجالو تاتي صلاة سبي دا صلاتونو مال رجالتي خني وان قمديسي شلقيسي نتلين اتركبون دندين يجو سنيف ركال لمين جتشو سبي در صلاتم خنيغا وني قدان حديث خنا راهبن ثوابني ركالمان مؤمني. Ka'ee subii dura salaatu jechuudha. Rakaa lameen subii dura salaatu san duniyaa fi waan duniyaan irra keessa jiru hundarraa caaluudha. Wanni nurratti jiraachuu qabu alhirsu. Akkamitti jabeeffanna? Arra silaa doolaara harkata jaani, doolaara 100 yookaan qarshii 1000 harkata jaame, 10,000 harkata jaame, namni rakaa subii duraa lameen salaatu kana argata jaani, masgiinni fuudhuu hin jiru. Masgiinni nama fuudhuu hin jiru. Rakkuma lameen san salaatuudhaan qarshii 1000 harkata silaa jaame. Garuu sawaabni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallamii nuu himan 1000mi bar, doolaara 1000mi, khayrun min addunyaa wa maa fiihaa, duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru hundarra caalti jee. Biliyeenaa fi miliyeenaanii miti, duniyumaa fi waan duniyaa keessa jiru mara hundarra caalaa. Rakaa lameen san salaatuun sawaabni siidaa san hundarra caalaa. Warra waan kana qalbiidhaan dhageetti dalagu Rabbi nu haa godhu. Kana qofaa miti. Haala kanaan sababa. Al-amalu al-qaliil lil-insaan dhalika al-waqti li'anna laysa mukallafan bi fayahsulu dhalika lah. Sunnaan subiidhaa laal, sunnaa ergamaa Rabbii takkaatu sallallahu alaihi wasallam duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru hundarra caala. Sunnaan ergamaa Rabbii sadarkaa akkam akka isiin qabdu waa hundarra caalti jechuudha. Sunnaan ergamaa Rabbii takka baduun sallallahu alaihi wasallam duniyaan tun waan isii keessa jiru baduuttu irra haffalliidha akka thawaabaatiin jechuudha. Gatiin namni dhabu, waan namni yoo duniyaan badde hin dhabne, sunnaan subiidhaa nama dabruudhaan dhaba thawaaba aakhiraadhaa. Duniyummaanuu waan waajib waan hin jirre takka. Jiruun dhugaadhaa jiruu aakhiraadhaa tahuu. Tan miskiinni warra jannataa, miskiinni irra gadii warra jannataa fakkaattuu akka duniyaa tana 10 kan namaaf. Fakkaattuu akka duniyaa 10 kan namaaf aakhiratti. Tun duniyaan waan hin jirre jechuudha. Jaalaltus jibbitus namuu waan keessaa bahu jechuudha. Haaluma hunda keessattuu rakkoo fi bal'inaanis namni as keessa waaru hin jiru. Garuu jiruun dhugaadhaa. Jiruun dhugaa, jiruun haqiiqaadhaa. Gandi dhuma eegala malee dhuma hin qabne aakhiraadha. Kan miskiinni warra jannataa irra gadiin, irra miskiinni warra jannataa maal harkata achitti? Fakkaattuu akka duniyaa tana 10 harkata. Duba jiruun nuti dalaguuf jirrootame. Duniyaa jechuun tana rakaan lameen subiidhaatu, sawaabni rakaa lameen saniin gabrichi aakiratti harkatu sanirra caalaa, yoo irraa qeebalamtee ikhlaasaan salaate duniyaa tanarra caala. Fakkaattuu duniyaa tana taslaa achitti gabroottan harkatan fakkaattuu isii 10 tana, duniyuma tana waan isii keessa jiru hundarra caaluu isaati ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf wanni hadiisa kanarraa hubannu wanni guddaan rakaan lameen subiidhaa sadarkaa guddoo akka qabduu fi irratti tiifachuun akka nurraa jiraattu jechuudha. Maaliin? Ikhlaasaan, qalbii qulqulluudhaan, Rabbumaaf jennee tiifachuun akka nurraa jiraatu. Mataan duniyaa, meeshaaleen duniyaa hangam feete yoo bareeddee miidhagdee namallee harkiste, thawaaba gabrichi sababaa rakaa lama salaatuutiin argatu san bira taruus hin dandeessu, saniitu irra caala tahuun hubachuu. Hadiisni 25ffaa kana fakkaata. Hadiisa 26ffaatti hoggaa dhufnu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kana keessattis siwaaka nuu ibsan. Siwaaka sadarkaa akkam qaba siwaaka godhachuun? Maal jaan hadiisa kana? Rawaahu Daara Quxnii. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maal jaan? Raka'ataani bisiwaakin khayrun min 70 raka'a bighayri siwaak. Wakkamaa qaala sallallahu alaihi wasallam. Raka'ataani waa lama lamaan deemu jira. Raka'ataan rakaan lama kan gabrichi, rakaan lama kan gabrichi yookaan gabrittiin siwaakatti, siwaakaa wajjiin salaatan, ay siwaaka godhatanii salaatan, khayrun min 70 raka'a. Bighayri siwaak, rakaan lameen san kan siwaakaa wajjiin salaattu, rakaa lama sii siwaaka qabu, siwaaka godhattee, afaan kee qulqulleeffattee, foolee achi keessa jiru hundaa ofirraa ooftee, afaan qulqulluudhaan, afaan foolee hin qabne saniin rakaa lama salaatuun, siwaaka godhattee rakaa lama saniin salaatuutu, siwaakaa wajjiin haala afaan kee qulqulleeffatte siwaakaan haala saniin rakaa lama salaatuutu maalirra caalaa? Rakaa 70 siwaakaan malee kan salaattu. Silaa dandeessee rakaa tokko kaan tokko, lama, sadi, afur, shan, ja'a hanga 70tti kaatee salaatuurra kamtuutu irra caalaa? Rakaa lama kan siwaakaa wajjiin salaattuutu rakaa 7 kan siwaakaa malee salaatamu sanirra caalaa jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warra siwaaka irrattis xiyyeeffatu Rabbi nu haa godhu. Rakaan lama kan siwaakaan salaatamu, siwaaka godhattee salaattu santu rakaa 70 kan siwaakaan malee salaatamu sanirra caalaa. Hanqamta akka siwaaka tiifachuu jira. Siwaaka hoggaa jennu waan biraatii miti, qulqulleeffachuu jechuudha, afaanuma qulqulleeffachuu. Wanni shari'aan siwaaka gajjabeessiteef waan biraa osoo hin tahin qulqullinaan akka namni adaa walirraa hin taaneef, foolii adda addaa afaan namaa shurufkaa'uudhaa fi kan kana fakkaataniin saniif qulqullinaaf, qulqullina afaanii. Yeroo hedduu bikki fooleen irraa baatu afaan ilma namaarraa waan adda addaa nyaata waan ta'eef jecha, ilmi namaa wanni nyaatamu kun hoggaa ilkee jalatti hafe, wanni waan san oofu siwaaka godhachuu yookaan al ikhlaal jaaniin maal, waan silaa muka ilkee keessa nannaqanii baasanii sanitti fayyadamuu. Saniif man istakhdama al khashabatayni jaan hadiisa biraa keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, salima min al kalbatayni jaan. Namni muka lama fayyadame saree lamarraa nagaya bahee. Maali mukni lamaan, yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam? Muka lama namni fayyadame saree lamarraa nagaya bahee. Maali sareen lameenoo? Mukni lameenoo maali? Min kalbateyn, kalbaa jedhanii kun saree osoo hin tahin, hoggaa namni jechuudha ilkee kan so'aakkanne, ilkee isaatis fitti dhiise, ilkee keessatti nyaanni nyaatamu kun walitti qabamee bikka sanitti ajaawee raammoo jijjiiramu. Eegasii ilkee raammoo ilkee nyaattu, raammoon sun ilkeedha dhukkubsiti. Eega ilkeen dhukkubsatte, namni ilkeen dhukkubsatte dawaan isaa maali? Ilkee san irraa buqqaasan. Maaliin irraa buqqaasan? Kalbatayni jedhaniin jechuudha. Qadhabaa yookaan piinsaa waan qabanii ilkee san irraa buqqaasaniin jechuudha. Akka nama kalbatayn kalbaa lameen sanirraa nagaya bahee. Namni maalitti fayyadamu? Hoggaa qoonqoo nyaates ilkee sawaakkachuudhaaf, siwaakkachuu fi akkasuma keessa nannaqee bikka siwaakni hin seenne ilkee idduu nannaqee, ilkee idduu waan bikka siwaakni hin geenyellee irraa baasee qulqullina eeggate nagaya bahee. Maalirraa? Dhukkuba ilkee sanirraayis nagaya bahee. Qulqullina eeggachuun haffalloomina jechuudha. Ilkee siwaakkachuun hedduu fuula namaallee bareecha. Akkasuma khaatimaallee siwaakatti fayyadamuun faayidaa 70 ol kan jiru kun waan qabatamaan nu birallee jiru. Yoo Rabbi jee, inshaa Allah, fuulduraaf siwaakatti fayyadamuun faayidaa gurguddoo akkam akka qabdu fuulduraaf kan irraa dubbannu taha. Sun hundinuu barreeffamee jira. Siwaaka hoggaa itti fayyadamuu jennu ammaas siwaakuma xiqqaa tokko kan baatii guutuu tortorsite afaan kaachuun san ifiifuu dhukkuba. Sana osoo hin ta'in siwaaka kan itti fayyadamte guyyaa takka itti fayyadamte, sa'a 24f salaata shanan irrattuu itti fayyadamte, khalaas, gubbaarraa muruu qabda san. Siwaaka itti fayyadamte san gubbaarraa murtee haarii itti fayyadamuu qabda malee, siwaaka baatii takka, baatii 2, baatii 3 guutuu siwaakuma tortoree ifiifuu maal ta'e gurraachome tokko sunnaadha jettee kiisha keessatti hin deemuun kun ifiifuu miidhaadha. Wanni shari'aan siwaaka jetteef tortora silaa miidhaa ilkee keessatti waan ilkee ajeessu kan walitti qabamu san baasuufi malee, siwaakni ifiifuu tortore, tortorri tortora akkamiin baasa? Siwaaka qulqulluu tortora san baasa. Kun ifiifuu kan bade, kan baatii takka guutuu gurraachome, ifiifuu kan qulqullina hin qabne kun. Wanni shari'aan jetteef qulqullinni akka eegamuuf. Waan qulqullina qabuutu waa qulqulleessa malee wanni ifiifuu qulqullina hin qabne akkamii waa qulqulleessiti? Saniif siwaaka hoggaa jennu siwaakuma amataa fi yookaan baatii meeqa itti siwaakachu jirtu san fayyadamuu osoo hin tahin, siwaaka itti fayyadamtu san irraa murtee hanqa itti fayyadamte, yeroof itti fayyadamte, guyyaa takka, guyyaa lama, guyyaa lamaa ol itti fayyadamnaan inni san ifiifuu maal ta'ee jira? Wasakaayee jira. Gubbaarraa hanqa wasakaa'e san murtee egas boodaan haareetti fayyadamte. Hoggaa dhume haaree bitatte jechuudha. Osoo irraa murtu dhumaa deema. Ammoo siwaakuma siwaaka jennee sunnaadha jennee, wanni sunnaan dhufteefu qulqullina eeguudhaafi. Qulqullina faalleessuu hin qabnu siwaakaan. Maqaa qulqullinaatiin qulqullina faalleessuun kun ifiifuu dogoggora akka ta'e irraa hubanna. Kanaaf qulqullina afaan fi eeggachuun, qulqullinuma fiituu eeggachuun sadarkaa guddoo ibaadaan namni gabrichi yookaan gabrittiin qulqulleeffatanii godhan. Qulqulleeffadhu jechuun ammaasis namni gaa huccuu hin taane uffadhuuti ala gabbahi jechuu miti. Qulqullina ofii, waan adaa nama godhu, waan malaayikaa adaa godhu, fooleen afaan keessaa baatu, fooleen san adaa akka malaayikaan goone, namna biraallee akka adaa hin goone, nama cinaan salaattu kana qulqullina waan silaa bikka silaa fooleen ilma namaa kanarraa irraa argamuu dandeessu san qulqulleeffachuun sadarkaa guddoo akka qabdu, ibaadaan qulqullinaan gaggeessitu, mirqaanaan, gammachuudhaan, jaalalaan gaggeessitu sadarkaa qabaachuu Rabbi biratti ibaadaa ta'an irrallee jechuudha. Saniif qulqullina keenya eeggachuun waan barbaachisaa shari'aalleen itti nu kakaastee tahuu beeynee jabaachuun nurra jiraachuudha qabdi. Warra qulqullina ilkaanii fi qaama isaaniitiis tiifatu Rabbi nu haa godhu. Hadiisni keenya hadiisa 26 har'a asumarratti dhaabbannaa. Hadiisni itti aanus namoottan akkamii warri Rabbiin rahmata godhuuf, namoottan akkamii waan jirurraa insha Allah itti aansinee irraa dubbannu taha. Sagantaa itti aantutti ka walitti deebinu taha. Warra waan dhageetti dalagu Rabbi nu haa godhu. Sunnaa subii duraa saniis ka'ee warra salaatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa laaffisu. Sa'aan sun sa'aa namni hirriibni itti tolu, wanni adda addaa itti tolu, lubbuu tana faalleessanii subii dura ka'anii rakaa saniis irra buufachuun qabsoo feeti jechuudha. Jihaanni dhugaa lubbuudhaa wajjin akkanaa kana. Rabbiin warra lubbuu tanallee jihaada itti godhee moohatee waan Rabbiin fadhu san dalaguu fi waan Rabbiin hin feene irraa fagaachuudhaan illee galma gahan, akkasuma lubbuu isaanii illee injifatan san irraa Rabbi nu haa godhu. Ammaas siwaaka illee tiifachuu Rabbi nu haa laaffisu. Jaalala silaa waan faayidaa siwaakni qabu san hundaahu warra argatu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa Rabbi nu haa baasu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وفعل واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وفعل واعتقاد. نرد بك الأعداء من كل وجهة وباسم ترميهم من البعد بشتت. نرد بك الأعداء من كل وجهة وباسم ترميهم من البعد بشتت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.